Godina Shawaa Kaabaa aanaa Kuyyuutti wal waraansa cimaa waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti taasifameen miidhaan humnoota mootummaa irra gahuu jiraattonni himan. Jiraattonni akka jedhanitti wal waraansi guyyootaaf gartuulee lameen gidduutti taasifamaa ture jira. Waraanni bilisummaa Oromoo gama isaatiin wal waraansa kanaan meeshaalee waraanaa hedduu booji'uu beeksisee jira. Loltoonni mootummaa hedduunis waraana kanaan ajjeefamuu ibse. Godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa Ammayyaatti humnoonni mootummaa namoota nagaa ajjeesuun dhagahamee jira. Jiraattonni akka OMN'tti himanitti hidhata waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdu jechuun namoonni 3 ganda Beeroo Saallanii fi Ankaakaatii qabamuun ganda Xummii jedhamutti ajjeefamanii gataman. Namoonni ajjeefaman Borjee Faayisaa, Gulummaa Hacaaluu fi Fiixumaa Alamuu kan jedhaman akka ta'e jiraattonni himanii jiru. Dheengaddas namni biraan tokko eenyummaan isaa kan yeroo fi adda hin baane ganda Gomboree jedhamutti ajjeefamee argamee jedhu jiraattonni. Gandoota Dalleedaakii fi Arroojii jedhamanitti ammoo humnoonni mootummaa mana namaa gubuu fi qabeenya uummataa saamaa jiraachuun himamee jira. Haaluma wal fakkaatuun godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannatiitti dargaggoonni Oromoo 2 humnoota mootummaatiin ajjeefamuun dhagahamee jira. Jiraattonni OMN'f yaada kennaniin iddoo Fincooftuu jedhamutti dargaggoonni nagaan 2 ajjeefamuun himameera. Dargaggoonni ajjeefaman kunniin Kaayyoo Mitikuu fi Abdoo Hasan kan jedhaman akka ta'an jiraattonni OMN garasii dubbise ibsaniiru. Qondaalonni adda bilisummaa Oromoo torban dura mirga bilisa baafamuu isaanii mirkanaa'eef akka hiikamaniif manni murtii aanaa magaalaa Buraayyuu ajaja dabarse. Adoolessaa 18 bara 2022 manni murtichaa galmee qaama bilisa baaftuu qondaalota adda bilisummaa Oromoo himannaa tokko malee hidhamanii jiranii murteessuun isaa ni yaadatama. Qondaalonni ABO kunneen manneen murtii sadarkaa adda addaatti dhihaachuun himannoonni wal fakkaataan irratti banamus yeroo garagaraatti yakka ittiin shakkaman irraa bilisa jedhamuun manni murtii bilisa baasaa ture jira. Waggaa tokko oliif himannaa tokko malee hidhamanii kan jiran hoogganoonni kunneen waxabajjii darberraa eegaluun gurmuun abukaatotaa hidhamtoota siyaasaa bu'uura seeraatiin mirga qaama bilisa baaftuu gaafachaa turaniiru. Manni murtii aanaa magaalaa Buraayyuus beellama yeroo adda addaa booda torban darbe iyyannoo qaama bilisa baaftuu dhihaate mirkaneessuunsaa ni yaadatama. Ergasiyaas adeemsichaan manni murtichaa murtoo kenne irratti hundaa'uun akka hiikamaniif ajaja barreessuu waan qabuuf galmee haaraa jala murtii kenname hojiitti hiiksisu bananii akka turan abukaatoon hidhamtoota siyaasaa Oromoo obbo Damiseen himanii turan. Guyyaa kaleessaa manni murtii aanaa magaalaa Buraayyuu dhaddacha taa'een jala murtiin kenname hojiitti akka hiikamuuf ajaja dabarsee jira. Ajaja mana murtichaa booda garuu hanga oduun kun qindaa'etti qondaalonni kun kan hin hiikamne wayitaa ta'u poolisiin ajaja mana murtii diduudhaan qondaalota kanneen ejjisee jiraachuu odeeffanne. Dhimma kana ilaalchisuun adda bilisummaa Oromoo ibsa kaleessa baaseen hoogganoonni isaa yakka tokko malee hidhamanii jiran kunniin akka hiikamaniif irra deebiin gaafateera. Poolisiin dirqama seerri isaaf kennu seera kabajee kabachiisuu fi nageenya lammiilee eeguu osoo qabuu faallaa kanaa seera kabajuu dhabuu fi nageenya lammiilee miidhuun sirrii miti jedhe. Qondaalota adda bilisummaa Oromoo Buraayyuu aanaa sadaffaatti hidhamanii jiran keessaa qondaalota 4 Mikaa'el Booran, Daawit Abdataa, Lammii Beenyaa fi Gadaa Gabbisaa hidhamtoota siyaasaa akka hiikamaniif manni murtichaa ajaja keessaa turan. Garaduuwwan birootti wayitaa ceenu ammoo ji'oottan 5 darbanii fi biyya bahaa Awurooppaa Yuukireen weeraruu ishee hordofee qoqqobbii warroota lixaa fi Ameerikaatiin miidhamaa kan jirtu Raashiyaan firoota barbaachaaf biyyoota Afrikaa irratti daawwii taasisaa jirti. Wiixataa adoolessaa 25 bara 2022 Masrii irraa eegaluun Yuugaandaa fi Koongoo Biraazaavil kan daawwatan ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Sergey Lavrov kibxata kaleessaa ammoo Itoophiyaa daawwataa turanii jiru. Daawwannaan Lavrov kun maal mul'isaa waan jedhu ammoo guyyoo waariyoo akka ta'anitti qindeesseera. Guyyoottan 5 darbaniif jechuun guyyoottan 150 oliif biyya Awurooppaa Yuukireen weeraruu hordofe qoqqobbii warroota lixaatiif Ameerikaatiin miidhama jirtu Raashiyaan firgaaf rakkoon jaba guyyaa bonaatiif jaaltogaaf dhaamocha barbaachaaf Afrikaa naanna'uu jirti jedhan. Waraanni jajjabaa Mooskoof Kiyev jidduu qabate tursaati waan 3,600 lalfate nyaatus rakkoof gadada waan dabarte bu'aa tokko kan addunyaaf buusnamuun dhageenye dooti 30
oole madaan salphoon kum sadii dhiyaate manneen kum lamoli barbadaa'e baqattooti miiliyoon 10 caalu qabeenyi bad waluma gala doolar biiliyoon 700 tilmaamama raagami diinagdeef dippiloomaasii nageenyaaf gabaa addunyaa immoo hagan hin jedhamu qamadiif boba yookaan beenzil callak fakkeenyaaf fudhachuu dandeenya biyyootan iyyeeyyiin akka Afrikaaf Eeshiyaa konkolaataa dhiisanii miilaayyaa waq filatanii ji'ooti laakkaamuu jiru qamadii Yuukireeniif Raashiyaa galaan qaxxaamurte gaafa Afrikaatti malu waan dadhabdeef Itoophiyaa fa'aa namoota miiliyoon 30 caalan sabab liqimsa dhabaatiin haal jajjaba kee jiraachuu jaarmiyaaleen qarqaarsa namooma ragabaane Ameerikaan Puutiin waya lubbuu qabdarka kennadhi jechuun itti fuftee jirti inni bade dhabame malee immoo alkoofisa akkanatan hin fudhatu ilmaan namammoo jidduu tanaatti sabab beelaaf waraana dhumuu jirti jedhu xiyyooroti waraana ka ibiddar caasan hedduun helikoophtarooti bombi diddigan baay'een taankiin lafa goorra bala buusuun isii dubbatamuuf kumaatamaaf konkolaatota waraana karaancayyi lakkoofsi isaaniin beekamne arguu walgatu irratti argamu dippiloomaasiin immoo hojii biraatii jedhu. Since Russian President Vladimir Putin's troops invaded the country and heavy fighting continues there. Imal barbaacha kabiyyoota Afrikaatii wiixata adooles gaaf 25 Masrii itti keeyyachuu Yugaandaaf Koongoo hadaawwat ministiri dhimma Raashiyaa Sergey Lavrov qibxat kaleessa Itoophiyaa daawwachuu Finfinnee seenu isaa dubbatama waraanaaf dhiibba sarbamiins mirga namooma irra kakawar lixaatiin tuffatame Ameerikaan kajibban bulchiisi Abiy Ahmed biyyoota mootota barree kanneen akka Raashiyaaf Chaayina faana bojechuu eegi jalqabe ji'ooti laakkaamuu jiru Finfinnee suuraan Baayiden jechuun argubate ka Vladimir Putin mirmirfame DC waggootaaf Itoophiyaa qamadiin gargaaraa turtabaaramte Moskoon garisiin dhufteefu nami tokkin beengalatoom jedhamte amalum siyaasa baraatti akkanaa jedhu uffati dirra xuyyuur idil addunyaa boolee ga'utti taana ministeer muummee Dammaqa Mokkonnaniitiin kasimatam Lavrov daawwisa kanaan hariiroo Itoophiyaaf Raashiyaa jajjabeessuuf dhufee jedhan hammaleelle beel biyyootan Afrikaa sadii jechuun Soomaliyaa kaab Keeniyaatiif Itoophiyaa gaagaa jirtuuf Raashiyaa itti gaafatama kintaan hubachiisuuf waraan keebirra banteef qarqarsu walaba gaafii dhuftee jedhan waraan kaab Itoophiyaa gaggeeffame ture Raashiyaa murtee manni marii nageenya mootummoota gamtooman Itoophiyaa irra dabarsuuf dhiyaatu mormuu Finfinneen akka oolma jabaatti ilaalte oolma yookaan galata guddayya jedhan kan deebisuuf duub Itoophiyaa murtee Raashiyaa mammarii keessa baasuuf godhan mormaa ture amma immoo kunoo Finfinneef Moskoon bifa ta'een hariiroo isaanii aaronfachuu irratti argamuu jedhan Itoophiyaa waraan uummati siirra labsiteen Moskoon immoo lol Yuukireen irra banteen dhiibbaa addunyaa jaba jalatti argamu dhiibbaa addunyaa kan dandamachuuf duub waliin dhaabbachuun dirqamta garuu Ameerikaaf warroota lixa yeroo dheeraaf biyyatti gargaaran gantee Moskoo cina dhaabbachuun Finfinnee rakkoo diinagdeef dippiloomaasii warroota lixa waliin qabda kaduraalle caalaa babbaddeessuu dandeettii jedhan. Gareen hakiimota daangaa maleeyyii MSF waa'ee hojjettoota isaa waggaa tokkoon dura Tigraay keessatti ajjeefamanii irratti itti gaafatamni akka jiraatuuf cichoominaan kan hojjetu ta'uu beeksise. Hojjettoonni MSF lammiin Speen Maariyaa Farnaandeezii fi dhalattooti Tigraay Tewoodiroos Gebreemaariyaamii fi Yohaannis Halefoom jedhaman baatii waxabajjii bara darbee keessa haala ulfaataa Tigraay keessa ture dandamatanii tajaajila gargaarsa namoomaarra yeroo turanitti haala suukanneessaan ajjeefamuun isaanii ni yaadatama. Yeroos mootummaan Itoophiyaa ajjeechaa kana humnoota Tigraayitti qabachuuf yaalus gochichi waraana mootummaa Itoophiyaatiin raawwatamu ragaaleen yeroo garagaraatti ifa ta'an ni mirkaneessu. MSF damee Ispeeniif pirezidentii kan ta'an Paawulaa Gil ajjeechaa hojjettoota dhaabbatichaa irratti raawwatame kana yaadachuu fi haqa isaanii barbaaduuf jibbana gara Itoophiyaatti imalanii turanis qondaalonni mootummaa Itoophiyaa karratti cufachuu fi gara Tigraayitti akka hin imalle daangessu dhaabbatichi beeksisee jira. Pirezidentiin dhaabbatichaa kun ajjeechaa hojjettoota isaanii irratti raawwatame ilaalchisuun qondaalota ministeera haajaa alaa, ministeera haqaa fi ministeera raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa haasofsiisuuf karoorfatanii gaaffii dhiyeessanii kan turan ta'us hunduu karratti cufachuun keessummeessuu didanii jiru. Kana malees gara Tigraayitti imaluun ajjeechaa hojjettoota isaanii irratti raawwatame irratti bu'aa qorannoo keessoo dhaabbata isaanii maatii miidhamtootaaf ibsuuf karoorfatanii kan turan ta'ullee imala isaanii mootummaan Itoophiyaa danqee jira. Haala isaan mudatetti gadduu kan ibsan Paawulaa Gil wanti na mudate abdii kutachiisaadha haa ta'u malee haqa hojjettoota keenyaa baasuu fi
gochoota suukanneessoo raawwatamanii fi itti gaafatamni akka jiraatu gochuuf cichoominaan hojjechuutti fufnaa jedhan.